Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan keenya, yaa jamaa ahlu sunnati wal jamaa, akkam jirtan? Fayyaa, nagaya? Alhamdulillah. Xiqqaa guddaan, shamarran, dargaggoon, bakkuma jirtan hundatti, biyyuma jirtan hundatti, Rabbi muraada isinii haa guutu, khayrii wal isinii haa qabu, balaa isinirraa haa qabu. Guyyaan irraa kuni guyyaa Jumacaati. Rajab guyyaa 3ti. Bara 1438. Subhaanallah, maaltu guyyaa jarjarse? Guyyaan kara qabreetti nuun fiiga. Akka makiinaa gala fiidu. Nuti daguu keessa jirra, gara biraatti fiigna. Nuti huddu duuba fiigna, guyyaan fuuldura nuun fiiga. Sinqeen xiqqashoodha, karaan dheeraadha. Barakallah fiikum. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni nu kalaqeef cilmiidha. Cilmiin wanni nu kalaqeef ibaadaadha. Afwan. Ibaadaaf nu kalaqe. Ibaadaan san beekumsan malee hin hojjetamtu. Yoo beekumsan malee hojjetamte, akka warra nasaaraati jechuu ka arrabsame. Yoonii fi cilmii san baratanii ittiin dalayne, akka yahudaati kan abaarame. Yoo cilmii san baratanii itti dalagan, akka nabiyyootaatii fi warra nabiyyoota jala deemeeti. Namni bakka sadii qoodama. Beekaa baratee itti amanee itti hojjete. Tamaam. San nabiyyootaa fi warra nabiyyoota jala deemee jechuu, barakallahu fiikum. Warri milkaa'essan jechuu. صراط الذين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم hajjechaa salaata hunda keessa kadhannu. Barakallahu fiikum. Yaa Rabbi, nu qajeelchi karaa diriiraa. Karaan diriiraan sanuu ka warra rakkananii ta'e, ka ta'e nabiyyootaa fi muumintoota kan irra rakkananii jechuu, iimaanaan xaa'aateetiin. Subhaanallah. غير المغضوب عليهم, karaa warra irratti dallantee kan tahin. Maaliif irratti dallana, yaa dhiiroo? Rabbiin cilmii barataniiti ittiin amanne, beekumsa guddaa qabanii lafan lakkisan, Rabbiin itti dallane jechuudha. Karaa saniin tahi, yaa Rabbi, nu qajeelchi. ولا الضالين, karaa ummata wallaalaan Rabbi gabbaree jallatee kan tahin. Wallaalaani Ciisa Rabbi jedhan, wallaalaani Maryam haadha Rabbii jedhani, wallaalaani warri shirkii cuftee shirkii dalage jechuudha. Subhaanahu wa ta'ala. Rabbi وما قدروا الله حق قدره, Rabbi hin kennineef sadarkaa isaa, kabajaa isaa, waan isaan maltu jechuudha. Sababni hoo jaahilummaadha. Warra Rabbi sodaate, warra cilmii dalage, barate, hatti amaneetti dalageen akka jiru Rabbi: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Namni Allaha sodaate gabroota isaarraa culamaadha jedha. Culamaan barataadha, itti dalagaadha. علماء العاملين jechuu, الراسخين في علمهم, warra cilmii hubatee, geqqeleeyse, qoratee itti dhaqqabe. Muraada Rabbii fi rasuulaa, muraada Rabbii fi rasuulaa hatti dalage, ka barsiise, علماء الربانيون, kanamaas barsiisu, xixiqqoo cilmiitiin gurguddoo cilmiitiin kan nama geessu isaan sani jechuu. Warri baratee immoo lafan lakkise, kanaman barsiifne, hatti hin dalayne, kasaaraa keessa jiran jechuu. Warra Rabbiin irratti dallane Rabbiin hun godhine, salaamaan waa baasuuf balayyan keenya. Namni immoo cilmii malee Rabbi gabbare warra jallate taha jechuudha. Waan hojjetu keessatti waan balleessu malee waan bareechuu hin qabu. Dura waa lamaan malee khayriin dalagu, ibaadaan tun hin fuudhamtu. Takka ikhlaasa, lammeeysaan mutaabaca. Ikhlaasa jechuun tawxiidaan Rabbi tokkichoomsanii, ikhlaasaan fuula isaatiif jecha Rabbi gabbaru, khaysaa fi gubbaadhaan Rabbi gabbaru. Lammeeysaan ittibaaca jenne, rasuula jala deemu. Ibaadaan san akka makiinaan karaa siirra yoo deemte nagaya baatutti, اهدنا الصراط المستقيم ka jennu kana, karaa diriiraa nu qajeelchi ka jennu kana, tawfiiqa nu kanne, zikr nu godhi, karaa rasuulli dhufeen san irratti deemtu ta'uudha. Yookaan makiinaan karaarraa maytee gaara keessa yoo hololaatte, warra deemtuunii fi nafsa isiitillee galaafatti jechuudha. Tamaam. Waan kanaaf, barakallahu fiikum, namni kalee halkanii guyyaa salaata keessa kadhannu kuni. Cilmii kana Rabbi gabbaruu kana maaliini dandeenya? Siraata almustaqiim irra deemu, ittibaaca rasuulaa kana jala deemu cilmiidha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akki jedhan: "Innama alacmaalu binniyyaati." Dalagaa wanni arkamtuun, eega arkamtee fayyaa taatuun, Rabbi biratti qeebalamtuun niyyaan jiraachuudha jedhan, wajii Rabbiitiif ta'u. Niyyaan akkamitti argamtii jennaan, obboleeyyan keenya, dura niyyaadha jechuun iraadaadha, fedhiidha. Tokkoffaan cibaadaan ati Rabbi gabbartu tun aadaame cibaada jechuu. Warra keenyaa salaataafin salaataami, warra keenyaa soomanaafin soomanaafii miti. Warra keenyaatiitu Rabbi tokkichoomsaafin tokkichoomsaafi, sun aadaadha jechuu. Aadaa gandaa jala deemu aadaadha. Cibaada jechuun wajihii Rabbiitiif. Cibaadaa fi aadaa gargar fuudhu. Fakkiif amma qaama yoo dhiqanne, hurkinee dafkaarraa wasakarraa maal jedhama? Kuni nazaafa aadaa. Yoo nifi janaabtaa dhiqanne, tamaam. Yoo cibaadin niyyanne, qulqulleeffachuu niyyanne, yoo guyyaa Jumaa masalan dhiqanne, waajiba niyyanne, waajiba jenne niyyanne, cibaadaadha jechuudha. Wuduunni wudu'annu kun cibaada Rabbiin na ajajee niyyachuudha. Lammeessaan niyyaa keessatti Rabbiif eegataate, imtisaalan liqawli liamrihi jalla wacala, dirqama Rabbiitiifiin ibaadaa tana tanuma fuula isaa tanaaf dirqama isaatiifiin gaggeessaa niyyachuudha. Sadaffaan, barakallahu fiikum, ittibaacaa jechuu. Rasuula jala ibaadaan san kara qabdii, kara rasuula ergeenii nutti hin dhufee nu ibsetti jala deemu. Karaa bid'aatiimi, karaa akka Shi'aa, akka Suufiyyaa, akka firaqasa 72tiimi, ka ibidda geeyse kana jechuu. "قل هذه سبيلي، قل إن هذا صراطي مستقيما" جا Rabbiin suuratul An'aam keessatti. "إن هذا صراطي", islaamummaan tun karaa kiyya, "مستقيما", diriira, "فاتبعوه", jala deema, "ولا تتبعوا السبل", xurree hin deeminaa ja, karaa mammakaa hin deemina, "فتفرق بكم عن سبيله", karaa kiyya guddaa kanarraa isin maysitee je. Karaa guddaa deemu, daandii guddaa deemu, karaa xixiqqaa turraa maka. "ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله". Maaliini beeyna? Cilmiidha jechuu. Karaan kun maqee karaa guddaa irra jirraa, karaa maqaa irra jirraa, cilmiini adda beekan. Obboleeyyan keenya, barakallahu fiikum, cilmiidha jechuun Qur'aanaa fi hadiisa, waxyii rasuula dhufte, waxyii rasuula dhufte alayhi salaatu wassalaam, rasuulli ummatatti dabarse. "واذكروا نعمة الله عليكم", ni'maa Rabbii keeysan irratti yaadadhaa jaa Rabbiin. Tamaam. Qur'aanaa fi hadiisallee yaadadhaa jaa. Tamaam. Qur'aanaa fi hadiisni irra gurguddaa ni'imaatii kan Rabbiin nuu gadi kannee jechu. Irra guddaan gudda ni'imaadhaa Nabiyyi Muhammadii jechu alayhi salaatu wassalaami, ka islaamummaa san nutti hin dhufe. Hadiisa Qur'aanaani Nabiyyi Muhammad nutti hin dhufuuni alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan keenya, ni'imaa rabbal aalamiin au beyne, dura tawxiida isaa beyne, kufrii fi shirkii adda beyne. Tamaam. Kufrii fi shirkii sababa gartee rasuulaatiin beyne, Qur'aana hadiisa irraa nu ibsuudhaan. Tawxiidaa fi shirkii, kufrii fi iimaana, sharrii fi khayrii, karaa cadaabaa, karaa jannataa, karaa bid'aa, karaa sunnaadhaa maaliini beekuu dandeenye? Maaliini beekuu dandeenye yoo jennu, qottaa namu haalaallu Qur'aana Rabbii keeysa wanni beekuu dandeenyeen, barakallahu fiikum, cilmiidha jechuu. Rabbii huu beekuu hin dandeenye, haqa haadhaa abbaa beekuu hin dandeenye, haqa ollaadhaa beekuu hin dandeenye, eenyutu dandeenya? Tokkolleen haqa khalqiidha, ka makluuqaa, ka khaaliqaa tokkollee garteeti beekuu hin dandeenye. Tanaaf Rabbiin hunjaa: "واذكروا", yaadadhaa, shukrii tiyya galchaa, "نعمة الله", qananii Rabbii, "عليكم", ta isin arkamsiise, riskii isinii kannee, aqli isinii godhee, maraataa isinin goone, fayyaa isinii kanne, qaama kana laamshoo isinin goone, majnuuna isinin goone, juzaam isinitti hin buufne, barasa isinitti hin buufne, caafiyaa isinii kanne. "وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة", hadiisa Qur'aana ka isinii buuse kanaas mee yaadadhaa. Ni'imaa kan akka horii isin hin dhiifne, akka kaafiraa isin hin dhiifne, akka horiitiis isin hin dhiifne, akka beeyladaa nyaattee dhuydu, akka maasis gartee, subhaanallah, gartee kaafiraatillee qalbii isin hin kollofne. "واذكروا", ammallee yaadadha. Tamaam. Wamaa anzala alaykum min alkitaabi wal hikma, hikmaa gartee hadiisa jechuudha, ka quraana nuu fassaru. Ya'idukum bih, hadiisaa quraanaan isin gorsaa, gorfamaa. Wattaqullaha, rabbi sodaadhaa. Wa'alamuu, beekaa jea, beekomsa gartee isin fayyadu beekaadhaa jea. Wa'alamuu, beekaa, anna allaha, rabbiin, bikulli shay'in aliim, waa hunda ni beekaa, ragaadhaa nurratti galata nuuf galchaa beekaadhaa jea rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ayaata kana hogguu dubbatu eessatti dubbata? Ayata 231 suuratul baqaraa keessa dubbata. Nicmaa kana yaadadhaa nuun jea rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee yaadadhaa namu, wadkuruu nicmatallah alaykum, qananii rabbii teessinirra jirtu. Ayata biraa keessatti, suuratul baqaraa keessatti akka jiru, fadkuruunii adkurkum, na yaadadhaa, na zakkaraa, isinii yaadadhaa ajrii fi rahmataan. Washkuruu lii, galata naa galchaa, ni'imaa caafiyaa ta diinii irratti, ta rasuulaa irratti, ta culamaa irratti. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah je. Namni nama galata hin galchin rabbi galata hin galchine. Namni rasuulaaf shukrii rasuulaan beekin, galata rasuulaa gartee rabbal aalamiin hin beyne jechu. Ulamaanis warasaa ambiyaati, dhaala ambiyaati jechu. Ilmi isan irraa dhaalanii nuun gihanii jechu. Yoonii fi gatii isaanii hin beekin, yoonii fi gartee lallabaa isaanii owwaatin, rasuula jalaa dinne, odoo rasuulli dhufe illee arra dinne jechu. Isaan amaana rasuula irraa fuudhan geggeessu jiran. Akkuma san namni gartee rasuula didee rabbi didee jechu. Namni rabbi didee aduwwii rabbiitii jechu. Waan kanaaf obboleeyyan keenya, baarakallahu fiikum, halkanii guyyatti ni'imaa rabbii kana shukrii godhaa jira. Washkuruu lii walaa takfuruuna, natti hin kafrina. La in shakartum la aziidannakum, yoonii fi na shukrii tiyyaaf gootan iimaanan taa'aatiyyaan wagarte, la aziidannakum, isiniifin hidaa. Wala in kafartum, yoo ni'imaa kiyyatti kafartan, barattanii lafa dhiisuudhaan yookaan kaniin gurraa fi ija isinii kanne nama isinii himu keessaa'uu, zaman akkammaa kana kamana cufatti, firaasha irratti, bakka hojii nama dhufu kana, inna cadaabii la shadiid, cadaabni kiyya jabaadha je. Nabbi cibaadii anni ana alghafuuru rahiim, itti odeyse ergamaa kiyya, ani kan badii dalagallee ka toobbate araaramaadha, rahmataan godhaafi. Wa anna cadaabii, kadideemmoo sharri irratti, jaahilummaa irratti du'e, kufrii fi sharri irratti du'e gartee guyyaa san, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabni kiyya kaan ilaaleysaadha je. Obboleeyyan keenya, haa barannu, rabbii keenya haa shakkarru. Nicimaa kana yoo shakkarre rabbiin miidiyaa gurguddatti nu baasa, nu bilisoomsa, diinii duniyaan biyyattillee nu dachaasa. Yoo tawbanne nurraa fuudha, rabbii nuufi araarama. Baarakallahu fiikum. Gara barnoota, rabbiin akka jiru nabiyyi isaatiin alayhi salaatu wassalaam, waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiin hin quufamtu, tatti dalagamtu jechu. Akkuma hafuura kana amma qilleensa kana namni hin quufu, bishaan guyyootti haajamna, nyaata guyyootti haajamna, hirriiba akkasi, jireenya kana ifaa aduu tana itti haajamna, halkanii guyyatti haajamna, akkanuma jechuudha. Khizaa'a ruuxiiti jechu, nyaata ruuxiiti. Tamam. Ruuhiin tuni samii dhufte, rizqiin siitis waxyiidha, samii dhufte, dachii irraa higartee qaamni uumame, rizqiin siitis dachii irraa mayraafi jechuudha. Lachuutu yoonii fi gartee haqaan wali qabdeef itti fayyadamtaa. Wa illaa khalaas. Yoon bita dachii qofatti guurtee ta samii irraa dhiifte kaafira taha jechuu namni jallate. Yoon bita samii qofatti hin dhiise jettees hin taatu jechuu. Booda hatuu dhufa, haram nyaachuu dhufa jechuu namni. Waqul rabbi zidni, yaa rabbi naa ide cilma, rasuula hin ajanye naa ide jechaa keeysatti waan takka laa cilmii male. Akki jiru obboleeyyan keenya, rabbiin subhaanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhiina yaclamuuna walladhiina laa yaclamuun. Qul, ji ergamaa kiyya, hal yastawi, walqixxaawaa ji'in, alladhiina yaclamuuna, warri beeku haqaa fi baaxila, tawxiidaa fi shirkii ha gargar beeku, qabaratee itti amanee itti dalagee itti yaame irra sabbare, walqixxaawaa, walladhiina laa yaclamuun, kan beynes fi kan beyne walqixxaawaa? Hin qixxaawu jechuudha. Suuratu zumar keessa ayata 9ti. Inni gartee waqul rabbi zidnii cilmaa jedhu suuratu xaahaadha, ayata 114ti. Akki jedhu rahman subhaanahu wa ta'ala, yarfac illaahu alladhiina aamanuu, yarfac illaahu, rabbiin ol fuudhe je, alladhiina aamanuu, warra amane maraahuu jechuudha, minkum, muslimarra, walladhiina uutul cilma darajaat, ay darajaatin kathiiraat, warra barate immoo darajaa hedduudha ol fuudhe jechuudha. Muuminaas ol fuudhe. Cawaammiillee ta'u kan gaafatee itti hojjetu, laakiin warra ilmii qabu Rabbiin darajaa hedduudha ol fuudheef ija isatti mujaadalaa ayata 11ti. وقال تبارك وتعالى: إنما يخشى الله, namni Allaha sodaatu keeysaa gubbaan ka badii irraa dheeysee khayrii dalagu, ka toltuu naman fedhu, ka namni hamtuu itti dalagullee dhiifama godhu, kan gartee karaa Rabbiititti nama yaamu, ka khayrii dalagu, ka khayrii naman fedhu, من عباده, gabroota isaarraa, العلماء, warra barate je. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما رحمهم الله من حديث معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Namni Rabbiin isaan fedhe khayrii diin fahamsiisaa, fahamii Rabbii fi Rasuula irraa muraada isaanii irra fahamsiisa. Irra guddaan ni'imaadhaa eega kalaqamtee Rabbiin Muslima si godhe, eega nabiyyi kitaaba buusee nabiyyi nu erge, irra guddaan ni'imaa itti amantee, hadiisa Quraana keeysa barattee, qaceella fahamtee, itti dalaguu, itti amantee. Dura dursoo fahamiidha. Fahamiin nama jallannaa Yahudaa Nasaara maaltu jallase? Fahamii badduudha. Ammallee alama Suufii fi Shiicaadha Ahbaashifa maaltu jallise? Fahamii badduudha jechu, سوء الفهم. Tamaam, صحيح الفهمiin, fahamiin qulqulliin irra guddaa ni'imaati jechuudha Islaamummaa keessatti, Rabbii fi Rasuula irraa muraada isaanii fahamuun. من يرد الله به, nama Rabbiin fedhe isaan, خيرا يفقهه في الدين, diin Rabbiin barsiisa jira Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Mafhumni hadiisa hoo? من لم يرد الله به, nama Rabbiin isaan hin fedhin, خيرا لم يفقهه في الدين, diin hin fahamsiisu jechu. Maaliif dukkana keeysatti lakkisaa jechu? Khayrii isaan hin feene jechu. Obboleeyyan keenya, Rasuulli عليه الصلاة والسلام حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه في الصحيحين akki jawa عليه الصلاة والسلام: fakkii waan Rabbiin naan ergee khurija waxyi irraa, hadiisa Quraana irraa, akka roobaatii jaabar. Hadiisa keeysatti roobni kun ka bu'uu jaa dachii irratti, dachii kana bakka sadii itti qoode jechu. Dachii kana bakka sadii qoode. Dachiin takka dachii gabbattuu qaceelloo bishaan dhuytu, ta bishaan irran deemne galliqimsitu, kan ammas marga yookaan mayra akka magarsitu, ifiifillee dhuydee beela dheebuu baatee hayawaana cufaafis waan nyaatan magarsitu, tan namni waan nyaatu magarsitu, waan namni nyaatus mayra adda addaa oguu magarsite deemee isarraa dhufa, marga kanarraa dhufa, daraaraarraa. Dhadhaanii fi aanan eeysaa dhufa? Marga kanarraa dhufa. Horiin gabbataan, coomni bareedaan eeysarraa dhufa? Isa kanarraa. Akka dachii saniiti mu'umina jechuu kun sifa mu'uminaati, dachii gabbattuu. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه jettu. Dachiin gabbattuun izni Rabbiitiin mayra bareedaa baafti je. والذي خبث, dachiin hashawwaan huqqattuun, لا يخرج إلا نكدا, dikeetti guuranii madaafaraatti godhanii ol qotanii xiqqashoo namaa diddiimaa biqilchiti. Kun sifa gartee munaafiqaati jechuu. Amma dachiin lammeeysaadha, sifti duraa gabbattuu bishaan liqimsitee magarsitu, sifti lamadaa dachii supheedha ji, dachii bishaan irra yaane kaharoodhaa qabdee teessuun, ka namni irraa fayyadatu, ka horiin irraa dhugu san, nama diinii fi ittiin amanine, ilmii wali qabee taa'ee nama barsiisu kattiin dalayne jechuu, نعوذ بالله. Sadaffaan akka gartee dachii qeecaanaati je, tarraammu, dachii waa takka bishaan irra ori'u, ta gadi hin seenne, taniis hin qabne, taniis hin liqimsine, sun akka kaafiraati jee, warran qeeballe. Rasuulli kana jan عليه الصلاة والسلام: nama kana hogguu gartan ka qara'ee ittiin fayyadamne, abalu ilmii numa beekaa, maaf ittiin dalayne hogguu jettan, akka haroo teessootu san jechuu, kan namni irraan fayyadatu, kan namni itti namaa ibsu, kan manni isaa keessi dukkanaa, ilmaan isaa dukkanaa, نعوذ بالله. Kan ammoo kan qeeballe, ka gurri dhaga'u, akka kaafiraati je Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Obboleeyyan keenya, Rasuulli عليه الصلاة والسلام ilmii tana dirqama godhe jechuu. بلغوا عني ولو آية. Hadiisa Bukaarii keeysatti akkana je, hadiisa Abdallah ibnu Amri ibnu Caas رضي الله عنهما: بلغوا عني ولو آية, mee aayaatuma tokkollee namni bira jiru ka biran jirretti himaa geeysaa jea. Tanaaf iyyinaa bar عليه الصلاة والسلام. Rasuulli akki jiru فيما رواه مسلم في صحيحه: ومن سلك, namni seenu. من حديث أبي هريرة من سلك نمن سينه تمام طريقا كرا يلتمس فيه علما كانت برجو سينه الله له سنين مرتي إيقلو سنين اتتتافتودان طريقا إلى الجنة قرا جنة إسالا في سجي علمي قرمسي سينوني ربين كرا جنة ما في سجي. قال عليه الصلاة والسلام فيما رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال من دعا نمني إلى هدى حديث قرآن كان ميامي كان له نميامي ابنتها من الأجر قالت مثل أجور من تبعه كتين ما سبب سات كشيل خير دلقيتيتو قيامي برسيس خنافس كتب مجي لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. ربين قالت ورقة شيف كنوسا ورقة شيل الرئيسمان الرسوجي ربي نيانو هاتلشو إخلاصا وهاخنو ربي في جيتش برا برسيف تنجي ربي نها قدو وبلايان كين بارك الله فيكم أنقاني في ما إسبراتي والدي بنوتي هاخانو هاتتافنو هامرنو زمنا أمانا جيسو تفقو دي هيسو سبيل خيس جرة ما بقلبين تاني سبيل الرجبات زمنا سبيل أمانا جيسو جوالي تلفوني سبحان الله خانق تفقو دي هيسو خنا خيس جرة مالب قلبين تاني سبيل الرجبات نموتو قدلالا مالب في اتباخيلا أكنا مدوكوبة تجرو نسأل الله السلامة والعافية خدكتورسي ولا نهو دواجون كان هيمنتي يچو نمنما أكنا ما بيلا جرو خارجومي أرجومان هودو نيادو جون كديدوتي بيلانين دوا خجو قدواتي دو طبيبة لكي دكوبانين دوا أكنما إفاقنني فيه إفسد منخ بلاشت لكي دكانان تا أكنما هلا يفيقو خد أبدو هندوين جد لكي هلا ياسنتين دوا لكي خنن دوغين سميدا لكي سمو متنان دوغا نعوذ بالله العظيم إيسا جرتي عقلين بيلا دالين الروية هلا ياغو غرتي إرار ميتي يوني فدوان أورين غفالين irraa deebi'a jechuu yoo oofaan ni beeka. Idraaka qaba jechuu waan isa dararu irraa gugata bineensallee na darartii beeka. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu sabiilaa jee. Sifa gartee warra waa takka dammaqa hin qabne itti himan hin beeyne kayfiin hin beeyne ayata kownii fi ayata sharciidha dalii diiniin hin fayyadamne kana ulaa'ika kal an'aami jee rabbiin akka beeyladaati bal hum adallu sabiilaa. Horiin ol jan gad jan diboonni namaaf qotaan garre bani aadam jallatee irra badaadha je isaan turra horiidha gartee dhamaadha nyaatee dhuguu malee wanni isa yaachisu baadul butuuni wal furuuji faqat garaa guuttachuu shahawaasaa khalaas akkuma harree quufteeti dubartiin dhaquu hanganuma jechuudha hadafni isaa kaayyoonsaa hangana guutannaan itti nafne hadafni waan fedhe haa dalagu xaayiraan haa deemu markabaan haa deemu makiinaan haa fiigu haa bankee maallaqa waliin qabu eeysadhuma garumaa fi farjidhuma jechuudha. Baadil butuun wal furuuj jedhaniin nasalullah salaama wal caafiya rabbiin warra cilmii baratee itti dalagu nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.